Akkastas gabbuuftee si argachuu kootti garuu baay'een gammade. Bilisee maal gochaa jirti? Sammuun keessan sirrii miti moo? Ofii keenyatti bu'ee sammuun keessan sirrii miti nuun jettaa? Moo lola barbaaddaniiti? Bilis lamaffaa akkasiin jedhu. Garuu gurbaa sareessan gatii isaa kaffaluuf hin qabu. Nuti hojii keenya of eeggannoo hojjenna. Maal taate anaa bar dabalaadha. Meelaalaan ati dur beektu sun hin jirtu bar. Dheengadda jireenya ilmoo keetii qileetti darbatti. Na arrabsaa jirta bar. Jeequmsa maatii keenya keessatti ta'eef sababiin tokko si dhabne. Balleessaan kan kee akka ta'e hin beektu? Natti murteessin feenaan. Dhiisi. Kana booddee maal akkan godhan sirriidhaan beeka. Carraa kanaa qofa na eeyyamne. Akka obboleessa keenyaa ta'eeti maatii keenya eegi piliis. Kun hojii keenyadha. Xiqqoo dabaleef sagalee isaaniitti toleera.